Biyyoonni Afrikaa bishaan Abbayyaa waliin qooddatan dhaabbata Nile Basin Initiative jedhamu waggaa 25 dura hundeeffatanii kaleessa qabatamaadhaan hojiitti seenanii jiru. Biyyoota 11 keessaa 6 biyya isaanii keessatti akka seeratti waan raggaasanii fi kaleessa irraa ka'ee hojiitti seeneera. Waliigalteen kun yeroo hidhi haaromsaa laga Abbayyaa Itoophiyaan ijaaraa jirtu gara xumuruutti dhiyaatetti kan inni taasifame. Egaa waa'illi kiyya Biraanuu Gammachuu dhimma kanarratti ibsa dabalataatiif ana waliin asistiidiyootti argama. Biraanuu baga nagaan dhufte. Darajee galatooni. Waliigalteen kun maalidha? Itoophiyaadhaaf hiikoo akkamii qaba laata? Akkuma jette egaa waliigalteen kun waliigaltee waggaa 25 turedha. Kana jechuun bara 1999 ministeeronni bishaanii biyyoota laga Abbayyaa waliin qooddatanii kun kan hundeessanidha. Kaleessa garuu qabatamaadhaanii dhaabbanni Nile Basin Initiative jedhamu kun waggoota amma kanaa ture booda qabatamaan hojiitti akka seene biyyoonni labsaniiru. Itoophiyaanis kana ifa gootee jirti. Dhaabbanni kun jalqaba biyyoota 9 kan hundeeffame. Boodarra garuu Eertiraa akka biyya taajjabduu tokkootti kan keessatti makamte dabalatee gara 11tti ol guddatee jira. Kaleessa immoo biyyoota 6 mallatteessan keessa dhumarratti mallatteessitee ennaan akka inni qabatamaan hojiitti seenuuf kan gargaare Sudaan kibbaa turte. Amma biyyoonni 6 mallatteessuu isaaniirraa kan ka'e inisheetiiviin dhimma bishaan Abbayyaa kana akka qaama seera qabeessa tokkootti to'atuu fi misoomsuusaa booriftaansaa naannoosaa kunuunsuusaa dhimmoota kana wajjin wal qabatee hojiitti seenee jira. Biyyoonni kunneen 6 biyya isaanii keessatti seera godhanii baasanii booddeedha kan hojiitti seenee jechuudha. Egaa Itoophiyaa, Ruwaandaa, Tanzaaniyaa, Ugaandaa fi Burundiin waliigaltee kana duraaniyyuu raggaasanii jiranii akkasumas immoo Sudaan kibbaa gara waliigaltee kanaatti dhufuudhaanii irra caalan biyyoota akka waliigaltee kana fudhatanii fi waan kun komishinii ta'e akka hojiirra ooluu fi kan inni taasifame. Mee biyyoonni yaa'a gadii jiran kan akka Sudaanii fi Misriyoo yeroo dheeraadhaaf waan kana mormaa turan isaanoo afuun isaanii dhiibbaa akkamii qabaata? Biyyoonni gara yaa'a olii jiran Sudaanii fi Masriin kan jedhan dura Darajee kan biyya keessatti muummichi ministeera Itoophiyaa hojiitti seenuu inisheetiivii kana ilaalchisee jedhantuun jalqaba kaasee gaariidha. Waliigalteen amma inisheetiiviin kun akka gara hojiitti seenu godhe kuni seena qabeessa akka ta'e himaniiti. Keessattuu maal jedhanii muummichi ministeeraa yoo wal taanee yoo waliin hojjenne yookaan immoo yoo waliin misoomne naannoo cimaa uumuullee dandeenya ergaa jiru dabarsanii keessumaa immoo inisheetiivii kana jalqabarraa kaasanii karaa adda addaan warra gumaachaa turan illee galatamaa jedhanii kaleessa ergaa miidiyaa hawaasaa irratti dabarsanii akkuma kana immoo ministeera bishaanii fi enerjii Dr. Injiinar Abtaa Muttafaas ergaan wal fakkaatu barreessaniiti kuni seenaa biyyattii keessatti akka addaatti ilaalama jedhanii egaa jalqabarratti akkuma gaafattee Sudaanii fi Masrii waliigaltee amma gara hojiitti seene kana mormaniiru isaan kan fedhanii isuma bara 1999 sana akka itti fufuudhaaf kan barbaadanii. Egaa Itoophiyaan rakkoon walqixxummaa gahee bishaanii ni fura. Egaa Itoophiyaan waliigalteen kun rakkoo walqixxummaa gahee bishaanii ni fura jechuudhaani qabeenya bishaanii kana haala itti fufiinsa qabuun qooddachuu haala ishee dandeessisuun kaasuudhaan kan akka biyyaatti illee seenaa gaarii ta'uu yookiin immoo guyyaa akka addaa akka ta'utti kan labsite. Tarii Sudaanii fi Masriin waan kana keessumaa Masriin irra deddeebitee waa'ee dhimma laga Abbayyaa kanarratti gaafii kaasuun ishee amma immoo muddama gaanfa Afrikaa keessatti Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduutti dhalatee wal qabatee tarii dhiibban inni naannoo kanatti uumuu danda'u akkamittiin ilaalamuu danda'a? Dhimmi kun kanaafidha kan inni amma akka addaattis ilaalamee akka aangawoonni Itoophiyaa himanitti illee tarkaanfii seena qabeessa kan jedhameef kanaafidha. Masriin egaa hin beekama erga keessattuu waggoota 10 ol ijaarsa hidha haaromsa laga Abbayyaa irratti Itoophiyaan itti jirtu kanarraa kan kaase waan isheen hin goone hin jiru carraaqqii karaa isheen deemne hin jiru. Amma dhaabbata biyyoota gamtoomanii mana maree nageenyaatti si'a meeqa jechuurraa waanumti tibba kana gaanfa Afrikaatti ta'aa jirus kanuma wajjin wal qabata. Iddoo kana gara biyya hollaa Somaaliyaa keessatti loltuu bobbaasuudhaan yookaan immoo sameeshaa waraanaa geessuudhaan akkasumas immoo pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah al-Sisiin torbee darbe keessa Eertiraas maraa turanii kuni kan inni agarsiisu muddama isheen keessa jirtu kan yaaddoo ishee qabatedha si'a kanatti argaa jirtu. Kuni ammoo amma biyyoonni akka amma argine kanatti laga Abbayyaa gumaachan gaafa walitti dhufanii humna tokkoon seera tokkoon dhaaba dhimma kana hordofu jabeessanii gaafa seera qabeessaan hojiitti seensanii ergaa biraa dabarsaa fi waan kun abbaa akka qabaatu taasisaa. Akkasi. Innumaattuu gaama sadarkaa Nile Basin Initiative kan jedhamu kuni gara fuulduraatti Nile River Basin Commission jedhama. Komishiniin kun egaa abbummaadhaan inisheetiivii kana dhaaleeti dhimma misooma laga Abbayyaa irratti taasifamu kan biyya hundumaa to'ata. Dhimmi kun immoo har'a tun ta'in dhalootaaf illee yaadamee akkamitti akka qabeenyi uumamaa bishaan kun itti fufee dhalootaaf akka ta'utti akka yaadamutti akka hojjetamu akka misoomu akka egereessaafis of eeggannoon taasifamu irratti dhimmee hojjeta waan ta'eef qaama seera qabeessa kana dhaalee itti fufu waan ta'eef inni kun amma
biyyi tokko yookaan immoo biyyi lama akka kana dura irrattan murteessaa qabeenya kan akka garaa koo kallattii garaa kootiin godha kan jedhee biyya dhuunfaa biyya muraasaaf ta'u miti jechuudha. Ayyee. Kabajni ayyaana irreechaa bara kanaa kan turistoota hedduu gara biyyattiitti hawwatee fi madda galii guddaa akka ta'u muuxannoon irraa fudhatame ta'uun himamee jira. Kutannoo uummanni Oromoo ayyaana isaa nagaan kabajuudhaaf agarsiise guddummaa uummatichaa kan mul'isedha kan jedhan Komishinarri Komishinii Turizimii Oromiyaa Aadde Lalisee Dhugaati. Riippoortara keenya Maatii Olaanaatu dubbise. Qophiin irreecha baranaa adda ture. Kan bara darbee maal ture ciminiinsaa kan jedhu irra kaane Firdawsi Shimallis Abdiisaa fi kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanach lachuu isaanii kallattiidhaan karoora isaa maal fakkaata kan jedhu ilaalaa turanii garuu sadarkaa itti aanaa pireezidentiidhaan hoogganame biiroota qoda fudhattoota adda addaa achi keessa jiraniyyuu biiroo aadaa fi turizimii, Komishinii Turizimii Oromiyaa, biiroo fayyaa, giddugala aadaa Oromoo, seektara irreechaaf roolii guddaa kan qaban hunduma isaanii torbaan jaaf konferensi koolii qabna deelii riipoort jiraayyuu jechuudha. Qindoomina cimaa ture, karoora guddaa ture, kanaafuu milkaa'e. Hunda caala garuu uummata keenya irreecha adda jaallatuuf nama jaalalaaf nama nagaa fida ta'eef kanaaf milkoofne jechuudha. Irreecha baranaa tokkoffaa addaadha. Guddina isaas yoo ilaalte baay'ee namoonni miiliyoonota kan lakkaa'amanii hirmaatanii nama akka malee baay'ee waan bareedaa ture. Tokkoffaa eenyummaa keenya agarsiisneerra jedhee amana. Irreechaan iddoo aadaa kan calaqqisnu, identiitiin Oromoo maal akka fakkaatu kan iddoo kan agarsiisnudha. Amma kan ga'u akka ta'e agarsiisneerra jedhee amana. Kunis shiraafis hin ta'a, warra biraafis hin ta'a jechuudha. Uummata jaalala, uummata guddaa akka ta'e agarsiisneerra. Baay'ee bareedaas ture. Of course dinagdeedhaan baay'ee nu gargaareera. Namooti adda addaa kallattiidhaan Oromiyaa maraarraa naattisanii dinagdeef baay'ee nu gargaara. Biliyoonootaan kan lakkaa'amu qarshiin ikoonomii keenya kan deeggaru sochoosneerra jedheen amana. Kanas waan xixiqqaarraa ka'ee wayyaa aadaas nyaataas hojjettee hundisaa ikoonomii keenyaan xixiqqa. Kanarraas bu'aa gaarii arganneerra jedheen amana. Kanaafuu goobeshinoyyee waan bareedaa ture. Ispeeshaalii magaalaa Finfinnee keessa aadaa keenya maal akka fakkaatu bareedinaan agarsiisneerra. Kan immoo irreecha maal ta'aa jira? Siizinii hooliidee siizinii ta'aa jira jechuudha. Wanni irreechi baranaa akka milkaa'uuf gumaache maali? Saba keenya nagaa barbaada. Nagaadhaan galee irreecha isa kabaje. Irreechaan iddoo jaalalaadha, iddoo nagaadhaa ijaarteef. Kan biraa immoo mootummaan keenya qindoominaan ija hojjeteef saba isaa kabaje ija hojjeteef jedhee amana. Irreecha baranaarra wanni baratame maali? Potenshaala irreechaa guddina isaa maal akka fakkaatu turistoota hedduu achi keessa turanii baay'ee gammadanii nu wajjin intarnaashinaal turistii hedduu gara biyya keenya afeeruu akka qabne barreerra kan irraas hin hojjenna. Nageenya keenya eegsisurraa smuuz eventii akka ta'u hojjechuurraa waan guddaa barreerra. Dinagdeefis akkam akka oolu hawaasummaafis waan hundumaa Keeniyaa Ruut Chebnyeetich dorgommii maraatoonii Chicaagoo dilbata kaleessaa dorgomame reekardii addunyaa fooyyessuun injifatte. Ruut fiigicha kana sa'a 2 daqiiqaa 9 fi sekoondii 57tti xumuruun reekardii atileet Tigist Asaffaan qabame cabsiteetti. Ruut dubartii jalqabaa dorgommii maraatoonii sa'a 2 fi daqiiqaa 10 gadiin fiiguun xumurte taatetti. Tigist reekardii kana bara darbee maraatoonii Berliin irratti qabachuu kan dandeesse yoo ta'u sa'a 2 daqiiqaa 11 fi sekondii 53 xumuruu dandeessee ture. Baay'ee natti tolee ofiin booneera abjuu kootunaaf dhugoomee jette shaampiyoonaan maaraatoonii addunyaa bara 2019 kun. Waa'ee reekardii addunyaa yeroo baay'ee yaaduun waldhaansoo qabeera amma milkeeffadheeras jetteetti. Ruut dorgommii maaraatoonii Chicaagoo irratti hirmaachuun yeroo injifattu inni kun isa sadaffaadha. Tigist bara 2019 ture reekardii atileetii Keeniyaa bira Birigiid Koseegeetiin qabamee ture daqiiqaa 2 oliin fooyyessuun kan reekardii harkatti galfatte. Reekardii walharkaa fuudhuun atileetota Itoophiyaa fi Keeniyaa gidduutti taasifamu kun haaraa ta'uu baatus kan ammaa kun garuu akkuma atileet Tigist reekardii harka galfattee fi galmee dinqisiisoo addunyaa irratti galmooftee osoo baay'ee hin turin ta'e. Atileet Tigist turtii BBC waliin taasifteen badhaasichaaf beekamtiin argadheef baay'ee gammadeera kan jette yoo ta'u reekardii ofii ishee qabattee jirtu kanas fooyyessuu akka barbaaddus dubbattee turte. Kanaan boodas reekardii kana caalaatti fooyyessuun barbaada, dandeettii isaa qaba, ga'umsa isaas nan qaba, kanaaf dandeettii koo cimsadheen sa'aatii kana caalaa fooyyessee fiiguun barbaada jettee turte. Atileetiin ammallee umriin ishee waggaa 29 taate Tigist akkuma jettee xiiqeeffatte
fudhatte jennaan reekardii atleetiin Keeniyaa harkaa fudhatte kana ni deebifatti ta'a. Dorgommii maaraatoonii Chicaagoo dhiirotaanis atleetiin Keeniyaa Joon Kooririi mo'ateera. Atleetiin Itoophiyaa Mohammad Isaa immoo lammaffaa bahe. Dorgommii maaraatoonii Chicaagoo bara darbee riikardii haaraa galmeessuun kan mo'ate atleetiin Keeniyaa umriin isaa waggaa 24 Kelvin Kiptum dorgommicha deebi'ee ji'a 4 keessatti balaa konkolaataan lubbuunsaa darbe.